Ebelli 15 salphaa miti guyyaa goototaati. Meekee en dubbadhaa seenaa Oromootaati. Oromiyaaf jedhaniiti malee mitiim jireenya dhuunfaa. Kiristaanaa Musliima miti nuti Oromoodhaaf duuna. Shiftaan Sumaalee addaan baasee isaan ajjeesuu barbaade. Nuti addaan baanu tokko bu'aa Oromiyaa malee kan dhuunfaan barbaannu. Nuti wareegamnee banna malee dhugaan Oromoon badu. Dhaloota baay'eetu jira kan gumaa keenyaaf kaatu. Jedhanii wareegamanii dhugaa Oromoof jedhanii ofii badanii Oromiyaa jiraachisuuf deemanii. Guyyaan sun guyyaa addaati seenaa hojjechuu deemanii. Waa'ee eenyummaa Oromoo daangaa Oromiyaa eeganii. Jaalabbomaa mitikuu goota ija barbadaa. Yaada warra diinaa kan godhe daara. Jaalgadaa gammadaa Moo'ee Abdoo fi Gazuu Wantii. Fafamdooyyoo fi Marii Galaan Oromoon goota isaanii hin qabdi. Dhadhachoo booruu fi dhadhachoo mul'ataa Oromoo waan barbaade bilisummaasaa hinuma fudhata. Luba guddinaa tumsaa isa waan hundumaa utubee jaalmaaramee harqatu sagaleedhaan hime. Usmaayyoo Muusaa isa hidhaan dhadhabe. Oromoof Oromiyaaf jedhee waan hundumaa isa dhabe. Jaal Hirranaa Qacalee goota shingiggaan hin moone. Jaal Yohaannis Dinqaa isa Oromoon ittiin boone. Jaal Tottobaa Wayyaa warra Oromiyaaf summii nyaate. Jaal Adam Himaanaa isatu lubbuu Oromiyaaf laate. Jaal Taaddasaa Shorroo warra zoonii lixaa dhaabe. Jaal Suleemaan Raggaasaa jaallan warra gaaratti hafe waame. Jaal Shaanqoo isa diina goolu. Jaal Inseermoo isa Oromiyaa irraa diina lolu. Maammoo Mazammirrii isa diina dhabamsiise. Jaal Laggasaa Wagee burkuteessee kukuffise. Kan Jaalelee Qilxuu dursee itti dhokkaase. Jaal Milkeessaa Gadaatu harkaa fuudhee badduu baase. Guyyaa Taaddasaa Birruu Oromoof rasaasaan tu'ame. Guyyaa itti Ahimad Xiiqii oboo dursaa ta'e ajjeefame. Guyyaa Alamaayyoo Hirphaa Oromiyaaf miila dhabe. Hiimoonaa Xilahuuntu Oromiyaa ijaaruuf bade. Guyyaa Jagamaa Badhaanee qabsoo barattootaa finiinse. Konoleen Huseen Buneetu yaada warra diinaa harkaa fuudhee bittimse. Guyyaa Bisheen Garbaa Nafxanyaa dha'ee barbadeesse. Alamaariyaam Gammadaatu Oromiyaa waan gaarii bu'uureesse. Guyyaa Biraanuu Malkaa ofii dhiisee Oromiyaaf du'e. Jaal Eebbaa Maatiyoostu Oromiyaa ijaaruuf ofii gu'e. Guutamaa Hawwaastu qabsichatti dhiige. Jaal Guutuu Caaleetu harkaa fuudhee fiige. Jaal Daraaraa isa Bireenii dhukkaasu. Jaal Roobsan Arginaan ishee of keessatti albaatu. Jaal Nadhii Gammadaa isa jiraaf bu'aa isaa abdannu. Goota akkasii qaba Oromoon gantuu muraasan lakkoofnu. Jaal Solomoon Tolosaa goota ofii dhiisee Oromiyaaf jiraate. Hajii Adamsaa Dootu Oromiyaaf iccitii baate. Jaal Fiqaaduu Yaaddessaa isa daandii sirrii agarsiisu. Jaal Taakkalee Zawudee yeroo mara diina dhabamsiisu. Weellisaa Dhaadhii Galaan jabaa akka feerroo. Weellisaa Caaluu jirtuu jedhe yaqeeru. Bakar Waaree Oromiyaaf jedhee miilli isaa lafa bu'ee dhabe. Guyyaa Jaarraa Abbaa Gadaa itti diina biyyaa baase. Guyyaa Waaqoo Guutuu diina fincilee hadamse. Guyyaa itti Heelee Qilxuu Oromoof rasaasa dhukkaase. Guyyaa itti Baaroon Tumsaa diina Oromoo hadda baase. Guyyaa Eebbisaa Addunyaa Oromoof lafarra harkifame. Guyyaa itti Guraaraan Lataa Oromiyaaf jedhee fannifame. Guyyaa Tasfaa'uun Camadaa Oromoof jedhee gidirfame. Guyyaa itti Magarsaa Barii tokkummaa Oromoof ajjeefame. Uranaa keerkisaa xiqqoo na caqasaa goota Oromoo faarsa. Uranaa keerkisaa xiqqoo na caqasaa goota Oromoo faarsa. Sinjirtu daandii saatanii qabsoo Oromootii fi xumboora taatanii maqaan udiinni mataa lafa laalee sabni Oromoo tokko hunduu walii galee gootaatu falmataa mirgaa uummata isaa lubbuu wareegamus seenaan isa kaasaa.